Yoo yaa kabajamoo maatii KB React baga nagaan gara KB React itti dhuftaniin siniin jedha jechuudha. Har'as akkuma baratame sirba haaraa tokko qabadhee isiniif dhufe jechuudha. Sirba guyyaa lama dura bahee jechuudha. Sirba Kee'ol Naggasaati jechuudha. Kee'ol jamareedhaan beekna jechuudha hundi keenya. Jamaree namoota baay'ee boochisaa ture maal maal. Amma turtii yeroo dheeraa waggaadhaa ol na fakkaate. Sirba lama qabatee nu dhufe jechuudha. Edaa fi amma kan jedhu edaan kan jedhu sirba lallaafaa wayiidha. Ammaan sirba gaarii jechuun lamaan isaayyuu gaariidha garuu sirba viiyuulee baay'ee argachaa jiru gatii ta'eef isaan sanii qabadhee dhufe jechuudha. Har'a isa waliin reaaktii goone jechuudha. Haasaa isinitti baay'isuu kallattumaan gara sirba Kee'olitti deemna jechuudha. Let's go! Harmon Multimedia. Ajaa'iba jechuudha. Haalli isaaniitti irraa kaaneyyuu gaafa ilaallu waan ajaa'ibaati. Galmaaf ka'aniif galma biraa jechuudha. Jecha eegalee jechuudha. Kee'olii itti fufnee ilaalame. Waan gaarii wayii amma waanuma gaarii wayii natti fakkaate itti fufnaa. Kalaayoon guduunfannee hafuutu jiru. Kalaanumna ittiin bakka ga'aniif gahanii. Karaan bara ittiin karra galmaa dhaqanii. Galaa qabatanii yoon ka'inii hafuun waan ifa jiru jedha jechuudha. Galma ta'e wayii ga'uudha. Iddoo milkaa'ina ta'e wayii ga'uudha. Waan bu'uura ta'e wayii waan isa barbaachisu qabattee yoon kaane galmatti geessu hin jiru jedha jechuudha. Kee'olii waan motiveeshinii wayii of keessaa qaba. Itti fufnaa. Jalqaba toluu baannaan himamu waan namatti murriisaa ifa adiidha. Wanti waqtii isaatiin ta'uu malee bulu bu'aan boodan dhufu badiidha. Qabattu yeroon amma yeroon walitti machuun amma wallaqqeeffatachuun walii rifachuun walii hubachuun calleeffatachuuf ammuma facaafatachuun karaa filachuun garaa hidhachuun gandoo qolachuuf ammuma ajjeerratachuun. Gandoo qolachuuf ammuma ajjeerratachuun jedha jechuudha. Ajaa'iba jechuudha. Baay'ee walaloo isaallee baay'ee natti tola. Kee'oliin walaloo baay'ee danda'a jechuudha. Sirba leencoo guddinaallee kan namooti baay'een itti bo'aa turan isa jechuudha. Kan yeedaloollee walaloolee hojjechaa ture. Mucaan ajaa'iba jechuudha. Gara fuulduraatti waan ajaa'ibaa irraa inni jechuudha. Aartii Oromoo keessatti hin beekan. Baay'ee natti tola jechuudha. Namoonni isa cinaa waliin hojjechaa turtan waan guddaa hojjetanii itti boonuu qabdu. Itti fufname. Amma qabattu yeroo gara fuula dhoowwatanii yoo jiraatan tola. Kaaluunuu fagoodha maraa yoo oowwaatan jala gara didin oowwaatan jala. Garaa fuula dhoowwatanii yoo jiraatan tola jechuudha. Motiveeshinii wayii ta'e jechuudha. Sirbichi waan nama kakaasu wayiiti garaa fuula dhoowwatanii yoo jiraatan. Waan hin taanetti garaa shakkii hin taane wayii yoo qabsiiste garaa waan sun galma siin ga'u jechuudha. Har'arraa kaatee murteessitee amma kana kaatee murteessitee hin milkoofte garaatti fuula hin agarsiisinii jedha jechuudha. Waan motiveeshinii isaatii meeqa kana nu barsiisan kana daqiiqa ja'a gidduutti Kee'olirraa waan ajaa'ibaa argaa irra jechuudha.
Itti fufname. Gamana gamas ilaale malee gamana hin daawwatinidha jechuudha. Akkuma jedhe waan akka motiveeshinii wayite jechuudha. Fuulduratti deemuu qabda malee duuba kee ilaaluu hin qabdu nuun jedha jechuudha. Baay'ee iddoon kun hin bareeda baay'ee namatti tola. Eessa akka ta'e koomante godhame. Amma ka'uuni iddoo galma barbaaddu ga'uudhaaf barbaadde amma ka'uu qabdaa nuun jedha jechuudha yeroon isaa amma gatii ta'eef amma irra teessee waan hunda gochuu dandeessa gatii ta'eefi amma ka'ii siin jedha jechuudha. Ka'i amma subscribe godhime. Har'aa boruu maal hin jedhini galma barbaaddutti qajeeli hin milkoofte jechuudha. Itti fufna. Jabeessi yeroo amma jaba ofitti machuun amma of dhaggeeffatachuun akeekkatachuun beebeekkatachuun carraa tolfachuuf ammuma carraaqqatachuun qalbii bitachuun qalbeeffatachuun boor injifachuuf ammuma of injifachuun amma jabaatu jabaadha. Garaa nyaara dhoowwatanii yoo jiraatan tola. Kan galma guddaaf deemu xiqqaadhaaf xallab hin jedhu jechuudha. Wanti xiqqoo nu gammachiisuu hin qabu. Galma guddaa akeekannee kaanee wanti xiqqootti gammaduu hin qabnu. Waan guddaayyuu nu eeggataa bira gahuu dandeenya gatii ta'eefi waan sanitti gammaduu hin qabnu jechuudha. Wanti xiqqaadhaaf iddoo kennuu hin qabnu nuun jedha jechuudha. An baay'ee natti tola jechuudha. Walaloo isaa baay'ee dhaggeeffadhee kuufuu hin dadhabe yeroo baay'ee irra deebi'ee dhaggeeffadhee irra jechuudha dhugaa dubbachuudhaaf waa hundi isaa natti toleera sinemaatogiraafarii keerogiraafarii bakka walumaa gala waan ajaa'ibaa hojjettan jechuudha isiniin kabaja jechuudha hunda keessan baay'ee ulfaadhaa itti fufu. Kan
injadini afuri sitti borusi debe saboratti injadi sitta afuri sega inta ingudda bodos mutika laki gamana gamakka fulani male gamasini galofani latini gamana gamakki yadi male gamasini gamana yadi gamana gamakki yadi male gamasini gamana latini gamana gamakki yadi male gamasini gamana latini kaletti nabdatini kaartaa ishee addunyaa agarsiistu kaartaan addunyaa tuni jalqabumarraa kaatee seente jechuudha. Ilaalchisa wanti ergaan wanti kana sirba kana wajjin deemu akkanatti fakkaatu jechuudha. Addunyaa kana duursuudhaaf addunyaa kana hoogganuudhaaf jechuun addunyaa kana duursuudhaaf jalqaba ammarraa eegaluu qabda ilaalcha jedhu wayiidha natti fakkaata. Addunyaa kanarra akka barbaadde ta'uudhaaf amma murteessitee ka'uu danda'uu qabda nuun jedha jechuudha. Keeyooliin dhugaa dubbachuudhaaf waan ajaa'ibaadha. An baay'ee natti toleera jechuudha viidiyoon isaa guutummaatti. Gara xumuraatti filleera jechuudha. Keeyool amma walaloo isaallee ofii dhuma isaatiif hojjete jechuudha. Mucaan baay'ee walaloo hin danda'a jechuun hin ibsu jechuudha. Keeyooliin daarektarri isaa Fireem Ndaayedha. Sinematogiraaferri Phaawulos waan ajaa'ibaa waliin keerogiraaferoonni isaallee guutummaatti namoonni sirba kanarratti hirmaatan baay'ee waan ajaa'ibaa hojjetanii hojii baay'eetti dadhabanii hojjetan akka ta'e hin beeksisa jechuudha. Ulfaadhaa jennaani nullee reaaktii keenyarraa asumarratti xumurra jechuudha. KB reaaktii garuu subscribe hin goone taanaan yoo isinitti tole subscribe nu godhaa isiniin jedha. Fayyinni dhawaa taa'e jechuudha. Waan hundi suuta dhufa. Nagaan nu ta'a isiniin jedha. Torbee gaarii qabaadha.